وصحبه ومن والاه. Faaruun ka Rabbiiti. Alhamdulillahi ka wal nu gahee, ka walitti nu qabee, faaruun ka isaati. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Eegasii Majlisa Oromoo Oromiyaa hin galatoonfannaa. Maali Shaggaritti yaaddahuun magaalaa haarawa Oromiyaan amma qabdu akka waan natti deemutti jiru Shaggaritti yaaddahanii Shaggariin ijaaruuf walitti nu qabuun oduu gammachiisaa, oduu ammoo waan torbaan lamaan dabre keessa xiqqoo warri Islaamaa mufate. Mufannoota sanillee qurcu fakkaata, waan mufannoota san deemsisu akkanatti Oromiyaan, Majlisni Oromiyaa kanaaf walitti nu qabuun kuni waan nu gammachiisu, gammachuu guddaa. Akkuma kana haqiiqatti biyyi kuni, biyyi Shawaa kuni, nu warri Islaamaa haqa nurraa qabanii hin gannee. Akka biyya biraatiif bakkee Islaamni guddatu ka akka Harar, ka akka Jimmaa, ka akka Arsii, biyya kana khaddamuu qabna, biyya kana misoomsuu qabna, itti yaaddahuu qabna, ijoollee isaanii barsiisuu, Qur'aana barsiisuu. Amma yoo dubbanne obboleeyyan keenya warjiin nama hagamtu asii qabnu warjiin waggaa Minilik biyya nu safariin warjiin daalattiin ka isaanii ture, sandaafaan ka isaanii ture. Biyyi kuni Minilikuu Ankobarii as biyya warjii ture. Shawaa fi Warjiin wal dandahanii wajjin bulan. Biyyi Shawaa wal dandahinsaan buluun ka beekamte. Warjiin Baalee miti, Arsii miti, ofiifuu asii baqatanii zaman miti. Akkuma Shawaan Tuulamne asii baqatee deeme, isaan illee asii baqatanii deeman. Mootiin Warjii Imaam Muhammad jedhaniin daalattii kana bulchaa isa ture. Mootii Sandaafaa wajjiin walitti heerumsiisan. Mootota Islaamaa Warjiittu as ture. Wanni an kana dubbatuu dandaheefi lafti tun Tuulamaati malee namni biraa hin jiru. Akkuma Tufaa, lafti tun Tufaa maaneeti moo eenyu namtichi Tufaa Munaa kan Minilikii sihirii itti hojjetee sihirii digimtiin ajjeese sun lafa isaa taate, akkasuma lafa Imaam Muhammad ka daalatti bulchaa ture. Hin dagataman malee akkuma seerri Oromoollee dagatamee Tufaan illee karaa digimtiitiin ajjeefame, jarri kunillee abbaa lafaan taatanii yoo aymaanoti Minilikii fi Yohannis faanoo wanni hojjaan jiran Yohannis giddiin, Yohannisii fi Teedirosis giddiin fixee yoo nama kiristinnaan keenya ajjeesa in fixa. Minilik ammoo malaan qabate. Lafa abbaa lafaa ta'uu hin dandeettu yoo kiristaana taate malee. Warjiin ka kiristinnaa ka'e hedduu, yoo amma taarikatti deebine, ka kiristinnaa ka'ee Baaranbaraatii fi Giraazmaashin argate hedduu ciisa. Laakiin warri dide ammoo ka'anii baqatanii kuun Baaletti galee, Arsitti galee, bakkee maratti irraa saabatan. Akkuma Shawaan Tuulamaallee biyya naa bahan. Akkuma dur waggaa heddu Shawaan Tuulamaatii fi Warjii wal tahanii biyya kana jiraatan. Ammallee wajjin jiraatuu qaba. Islaamaa fi Shawaan wal fooyuun qabu. Yoo wal fooye aduwwii ofirraa deemsisuu hin danda'u. Kanaaf. Nu akkamitti biyya kana biyya wal jaalalaa, biyya tokkichummaa, biyya wal dandahu magaalaan tun taati, bakka taarika ofii ka gizee saniititti akkamitti deebifnaa, osoo nam tokko namni Oromoo waa takka haqa ofii argatanii jechuudha. Akkasuma majlisni amma wanni na gammachiisu, warri asitti wal gahe kun akka maqaan isaanii gahetti ilmaan Oromooti. Oromoo Shawaa, warra Darraafaa, warra Oromoo Wallaggaa, warra Amboo fi warra Horroo Guduruu, akka kunoo Sheekh Shu'aybi asii argaa, warra Harar, Oromoo Ituu, Oromoo Arsii fi Baalee ilmaan Oromooti. Akkanaami? Alhamdulillahi, kuni biyyi teenna tan akkamitti wal taanee misooma isii guddifnee, gara diinaatinillee osoo walitti namni hin buune, akkuma Qur'aanni keenya itti nu ajaju, فأقسطوا إليهم إن الله يحب المقسطين، adliin fitiin akkamitti nagaa yoo wal qixxummaan jiraatte, yoo immoo nama mara wal qixxeessinee fuula tokkoon ija tokkoon laalle, namni martinuu osoo hayimaanotii waliin qoodin, osoo lagaa waliin qoodne akka wajjin jiraannu, majlisni waan kana hojjetee warra akkanaa qopheessee, akka mootummaa wajjin sagantaa mootummaan kaa'ee wajjin deemuun waan barbaachiseef, wanni an jarri kun Oromoo jechuu dubbatan akka Ortodoksiitii miti. Imaamman keenya hundinuu warruma Oromoon gorsuu, warruma Oromoon dubbatu, hedduu hundi isaaniitu Oromoo jechuu dandeenya. Namni Oromoo hin beekne as keessa hin jiru. Warra amma shuumamu kan warri shuumamu kuni warra Oromoo asliiti. Warji itti naa makuu diddanii wal kumatuun oollu, warjii keessatti hin argine, warra aslii abbaa lafaa fidamuu qabanii waan san hin tahin ilmaan Oromooti. Insha Allahu walgahiinsa keenya kana walgahiinsa barakaa Rabbi haa taa'isu, ka tokkichummaa haa taa'isu. Warra muudamu kanallee Rabbi isaan gargaaree akka biyya tana kaddamanii ummata keenya wal taa'isanii waan afaan tokko iddoo nu taa'isanii ni kajeellaa fi mootummaa fi ummata islaamaallee iddoo taa'anii walitti urgeessanii, insha Allah akka wal taa'isan Rabbi nu haa taa'isu, Rabbi isaanii haa anjessu, Rabbi isaanii haa anjessu. وصلى الله وسلم على رسول أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام ورحمة الله. الله أكبر. الله أكبر. Kabajaan doktora keenya bakkatti naa deebisaa. Galatooma, ulfaadhaa, umrii nu haa dheeressu. Akkuma dura duubaan takkaa lama jechaa deemnu, kaayyoon waltajjii jaarraa yaa'ii hundeeffama mana marii dhimmoota islaamummaa magaalaa Shaggar. Yaa'iin kun yeroo tana keessatti barbaachisummaa isaatii fi akkaataa haala rakkoo ammaan tana jiruu fi haala qabatamaa adeemsa caaseffama mootummaan gadi diriirsaa jirurratti, manni marii kaayyoo caasaasaa akka diriirsu mootummaa bulchiinsa magaalaa Shaggarii fi majlisni magaalaa Shaggar waliin akka hojjetu walitti dhiheessuuf, banaa ture san akka furamu taasisuu fi magaalaan Shaggar, bulchiinsi magaalaa Shaggar naannoo Oromiyaatu isa gubbaa waan jiruuf, majlisa Oromiyaati wajji dalaguun caasaa sadarkaa isaa waan ta'in, majlisni magaalaa Shaggar hundaa'ee kallattumaan rakkoo jiru achumatti akka waliin furan taasisuu fi karaa gabaabsuuf jechu, caasaa diriirsuu qofa osoo hin taane haala amma jiru wajjin furmaata waa takkaani ta'a jenneeti yaa'iin kun yeroo kana keessatti irratti mari'atamee, manni marii dhimmoota islaamummaa naannoo Oromiyaa marii hedduu hundeeffama kanaaf taa'ee, marii shan, jaha, torba hangahu taa'ee laalee ciniinee gamana qabeechi qabee yeroo tana keessatti yaa'iin kun adeemsifamaa jira. Irra deebi'ee kaniin galatoonfadhu, caasaan bulchiinsa magaalaa Shaggar akkuma waamnetti, akkuma waamamanitti, caasaan nageenyaa, ijaarsaa fi siyaasaan. Paartiin Badhaadhinaa nu argamanii jiru. Miseensota hedduu ta'anii nu argamanii jiru. Akkasuma bulchiinsaa fi nageenya Oromiyaa irraa daarekteetii dhimma amantaadhaa laallatu as keessa nu keessa jiru. Achumaan itti aansinee magaalaa Shaggar irratti barreeffama gabaabaa qopheeffannee turre. Keessummoota Majlisa Finfinnee waamnee turre. Keessummoonni Majlisa Finfinneetis yoo dhufannee eeggannaa. Barreeffama gabaabaas qopheessinee turre. Shaggar, bulchiinsa magaalaa Shaggar irratti haalli uummata Islaamaa, haalli masaajidaa, haalli adeemsi kallattii fuula duraa maal akka ta'u qopheeffannee turre. Yoo piroojektiri nu dhufu itti piroojektiri eeggachaa jirra waan ta'eef, xiqqishoo barreeffama wayii isin garsiisuu fi achumaan gara keessummoota kabajaa deemnaa. Keessummaa kabajaa baay'eetu jira. Cufa yaamuuf cufa dhiyeessuuf waan jansantu nu qaba. Hanga dandeenyutti irraa waamnee, amma immoo Obbo Alamaayyoo Tulluu, itti gaafatamaa Paartii Badhaadhinaa magaalaa Shaggar, gara waltajjiitti dhiyeessina. Inshaallah kabajaan nu simadha.